Waa 5 ji'a kabajamtuu tana keessa yoo ka dalaydu taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rizqii bal'oo sii kanneeti soora tee sii ballisa duba. Bismillaah Rahmaan Rahiim Alhamdulillaah Rabbil Aalamiin Wassalaatu wassalaamu alaa Rasuulillaah Sallallaahu aleyhi wasallam. Ji'a kabajamaa ji'a rahmataa kana keessatti yoo waa 5 jabeessitee goote, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa miskiinummaa keessa jirturraa gama durummatti si baasa. Gama bal'inaa, gama waa arkatuu, waa dhabuu keessaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si baasa, rizqii bal'oodha sitti kenna duba. Ka duraati yoo waan shanan kana goote ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rizqii bal'oo sii kennu dilii irraa fagaachuudha baatii tana keessa. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam an Thawbaan mawlaa Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam qaala. Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam akkana je'ee nuun ja'a, Innal abda layuhramu rizqa bidhanbi yusiibuhu. Gabrichi gartee dilii ofii hojjatuun, waan ofii balleeysuun ulaa rizqii hedduu ofirraa cufaa deemaa je'e. Keeysattuu ji'a rahmataa, ji'a Rabbiin jannata banee, azaaba sii jecha cufee, sheyxaana hidhe kana keeysatti, dogongora diliilee gurguddorraa hadaraa fagaadhu duba wantoota gartee ulaa miskiinummaa sitti bananii ulaa rizqii sirraa cufurraa gartee keessattuu yeroo rahmataa kana dilii dalaguudha keessattuu dilii gurguddoo dilii hundarraahuu fagaadhu namni tokko dilii dalaguun ulaa rizqii ofi cufaa deemaa je'e nabiin alayhi salaatu wassalaam ka duraa kana duba ka lammaffaadha rahima ofii maxxanfachuudha. Namni rahima ofii maxxanfate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rizqii bal'oodha isaa kanna umriillee isa dheereysa duba. An Anasin radiyallaahu anhu khaadima ergamaa Rabbi irraa gabaafamee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam namni gartee man ahabba namni isinirraa jaalate an yubsaxa lahu fii rizqihi Rabbiin rizqii isaa akka isaa ballisu rizqii guddoo Rabbiin akka isaa kennuuf namni fadhe wa yunsa'a lahu fii atharihi akkasuma umrii dheerina arkatee faantisaa isa booda akka haftu namni fadhe laal rizqii balloo fi umrii dheerina subhaanallah waan ilmi namaa akkaan jaalaturraa waan ilmi namaa odoo amata 200 jiraatellee gartee hin quufne irraa nabiin alayhi salaatu wassalaam ilmi namaa ni dulloomaa jee waa lama garuu isarraa hin dulloomanii jee sunis gartee duniyaa qabeenya jaalachuu fi gartee du'a jibbuu jee nabiin alayhi salaatu wassalaam ka umrii amata 200 jiraates odoo gartee du'uu baate numa hawwa ilmi namaa ka gartee amata 200 jiraatellee odoo Rabbiin ammallee qabeenya isaa kenne numa fadha duba. Tanaafuu waan qaalii gurguddoo lameen tana namni rizqii balloo fadhe akkasuma gartee umri dheerina namni fadhe falyasil rahimahu rahima isaa haa maxxanfatu jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ji'a kabajamaa kana keessa rahima muruurraa fagaadhu. Rabbiin ulaa rizqiidhaa sirraa cufa duba. Ulaa rizqii akka sii banu yoo feete immoo rahima kee maxxanfadhu. Ka sadaffaadhaa sadaqaa heddummeeysi. Sadaqaa yeroo ja'an miliyeenara tahuu hin qabdu. Wahuma qabdurraa sadaqadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu waan isin sadaqattan waan isin baaftan Rabbiitu bakka buusaa nuun ja'a. Hadiisa al-Qudsii keessatti ganamuu yeroo aduun baatu ja'a Nabiin alayhi salaatu wassalaam malaayikaatu waliin bahaa. Malaayikaa du'aa'uyi gootu. Ganamuu guyyaa hunda malaayikaa adda addaatu godha duba. Allaahumma a'xi munfiqan khalafa. Nama gartee waan qaburraa baafate qarshii lameen qabu sanirraa qarshii takka kennatta. Miliyeenara tahuu tujjaara tahuu hin qabdu jechuudha. Nama waan kennerraa waan qaburraa kennate yaa Rabbi kenniif ati dabaliif jetti malaayikaan duba. Wa a'xi mumsikan talafa nama gartee qabee wali qabeetuma irra taa'u immoo yaa Rabbi gartee jalaan uriiti amrii isaa rizqii isaa tana duraa yaasi waa dhaba waa harkatti isaa qabamuu dhabuu kanniifi isa kanaaf. Kammoo waan qaburraa kannatu yaa Rabbi dabaliif jetti. Duba malaayikaan alladiina laa ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun du'aayin isaanii duba qeebalamtuudha shakkii hin qabu duba. Sadaqaa kannachuun wantoota gartee ulaa rizqii sii banan irraahi ka sadaffaa. Kan afraffaadhaa gartee yoo Rabbi sii laaffise ji'a kabajamaa kana keessa keessattuu umraa godhi. Akkasuma gartee hajjii hedduu godhuu fi umraa hedduu godhuun nabiin alayhi salaatu wassalaam. Taabicuu beyna alhajji wal-umraa, Umraa fi hajjii walitti aansaa dalagaa ja'a Nabiin aleyhi salaatu wassalaam. Umraa hedduu godhuu fi hajjii hedduu godhuun fa'innahumaa yunfiyaani alfaqra wadhunuub. Isaan kuni faqrii miskiinummaa fi diliidha ilma namarraa haqanii. Kamaa yunfi alkiiru khabatha alhadiisi walfiddati wadhahab wadhahabi walfidda. Akka gartee sibiila tumtuun yeroo sibiila zaage tumtee ibidda saniin gartee zaaga san irraa ooftu sanitti akkasitti gartee ilma namaarraa miskiinummaa fi dilii irraa oofti umraa fi hajjiin nuun jaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ji'a kabajamtuu tana keessa yoo akka ji'ni kun biheen gartee tujjaarummaa waa qaba barbaadde, sii fi waa arkachuun wali bahuu yoo barbaadde, miskiinummaa bahaa fi dhiha Rabbiin akka si godhu yoo barbaadde umraa godhi ji'a kabajamtuu tana keessa. Kan shanaffaa fi ka dhumaa obbaleeyyan kiyya, istighfaara heddummeysuu. Nabiin Rabbii aleyhi salaatu wassalaam man lazima al-istighfaara, namni gartee istighfaara heddummeyse, ja'ala Allaahu lahu min kulli hammin faraja, Rabbiin gartee waan inni yaade hundaahu karaa bahinsaa isaaf godha, wa razaqahu isa soora, min haythu laa yahtasib, bakka inni hin yaanne irraa isa soora ja'a. Kan shanaffaa yoo rizqii bal'oo barbaadde istighfaara bakka jirturraa godhi, astaghfirullah jechuu heddummeeysi, Rabbiin ulaa rizqii sitti bana. Yoo waan shanan kana baatii ramadaanaa osoo hin bahin hadaraa godhi, Rabbiin gartee durummaa wali si baasa. Nu hundaahuu Rabbiin durummaa booddee miskiinummaan hin jirre walitti nu haa baasuu. Viidiyoo kana share godhi, nama share godhe hundaahu Rabbiin barakaa ji'a tana qabdu Rabbiin siif haa kennu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu.